أفضل الصلاة وأزكى التسليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa dheengaddaa iddoo kanatti sagantaa qopheeffannee turre karaa social media fi bakka adda addarraan sagantaan akka as jiru ishaa'ii fi magriba jidduu beeksisa peejiiwwan gurguddaa fi bakka adda addaatti beeksifamee ture. Garuu sababa darsitu jira nuun jedhanii sagantaan uggurameef asitti haasa'uu hin dandeenye. Warri gaafa san bakka fagoorraa dhuftanii sagantaa muhaadaraa hordofuuf dhuftan qalbiin isin cabdee asii ba'uu keessan ni beeynaa. Hundarraa bakka bu'ee dhiifama isin gaafadhaa. Afwan lillah, afwan lillah. Insha Allah, إن الله يخلق ما يشاء ويختار. Rabbiin waan fedhe uumee waan uume san keessaa waan fedhe filata Rabbi jalla fi culaah. Rabbiin addunyaa tana uumee addunyaa tana keessaa Makkaa fi Madiinaa filate Rabbi. Jannata uumee keessaa Jannatal Firdawsiin ol fuudhee filate Rabbi. Malaa'ikota uumee keessaa Sayyidul Malaa'ikaa Jibraa'iil alayhi salaam Jibriilin filate Rabbi. Ilma namaa uumee keessaa warra isatti amane filatee warra amane keessaa warra ilmii beekumsa qabuu fi sodaa Rabbii akkaan ol aanaa qabu filate Rabbi. Warra isa sodaatee isatti amane keessaa ikhtaara al-anbiyaa, anbiyaa filate Rabbi. واختار من بين الأنبياء والرسل أولو العزم، نبيوتا كتنو في مرنو قبل سنفلة ربي هم نوح عليه السلام شيخ المرسلين، وإبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، وموسى عليه السلام كليم الرحمن، وعيسى عليه السلام عيسى إلم مريم، وخاتمهم كتمرا كقولبي دانغا أنبيوتا إرتي كالنفي جعل لك يا في كيس النبي محمد في ربي صلى الله عليه وسلم. قافتكو وصوانيات جل النبي محمد صلوا عليه وصوانيات جلن لفي فوني تكا مرتنيتي لفي أركتك أبتني أنا سيد ولد آدم، أني دربؤ درتاء إلمان آدمي جل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سيد ولد آدم ولا فخر، وأنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة، ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه. أني دربؤ إلمان آدمي جل النبي محمد، أني نما جلقب قبري إذا بلم تجري ويا قيامة نبي محمد، ثم أبا بكر وعمر، ثم أهل البقيع والرقبر إلى ويا قيامة كما جاء في الأحاديث. وأنا من يأتي أني نما ويا قيامة على با فاروق أبتي در قيامة أفجد نبي محمد، ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه. آدمي في إلمان نبي آدم هندي على باسا جلت هريرا جل نبي محمد صلى الله عليه وسلم. تنهند ويتجد ولا فخر. Of dhaaduuf boonaaf hin jenne jedhan sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin ji'oota uumee ji'a 12tti adda babaasee keessaa ikhtaara min beynihim shahra Ramadaan, baatii Ramadaanaa filate Rabbi. Khalaqa layaali, halkan uumee, faktaara min allayaali, halkan keessa ikhtaara leylata alqadr, leylata alqadrii filate Rabbi. وخلق الأيام، guyyaallee uumee، واختار من بينها، guyyoota keessaa يوم عرفة، guyyaa Arafaa filate Rabbi ittiin nu haa ga'u. Torbee guyyaa uumee يوم السبت، يوم الأحد، يوم الاثنين beeytan kun lakkoofsa akka lakkoofsa afaan Arabaatti lakkoofsa. يوم السبت jechuun adda muraa jechuudha afaan Arabitti. Sabti jechuun adda muraa, adda kutaa jechuudha. Guyyaa santu torbee adda mura. Saniif يوم السبت jettiin Arabi. Guyyaa torbee adda muru jechuudha. يوم السبت jechuun. يوم الأحد guyyaa tokko، يوم الاثنين guyyaa lama، يوم الثلاثاء، أربعاء sadii, afur، يوم الخميس shan jechuudha lakkoofsa beeka. Torbee kana keessa اختار من الأسبوع، torbee keessaa سيد الأسبوع ka jedhamu اختار يوم الجمعة، Rabbiin guyyaa Jum'aa filate. Jum'aan من خواص أمة محمد، waan ummanni Muhammad kophatti qabu keessaa tokko guyyaan Jum'aa. Ummanni duraanii Jum'aa hin qaban. Ummata Muhammad qofatu qaba Jum'aa، كما قال بنفسه صلوات ربي وسلامه عليه حينما قال، akkuma ofii wayta gabaasa Rasuuli Rabbii dubbii kana, Rabbiin Yahudaa fi Nasaaraa guyyaa Jum'aa irraa dabsee nu immoo guyyaa Jum'aatiin akka walitti dhufnu Rabbi nu hayyame jedhan Nabi Muhammad. Yahudaan alhada kun sabtii filate, isin immoo guyyaa Jum'aa filattan jedhe Rasuuli Rabbii. وكما جاء في بعض الأحاديث، إمام الألباني صحيح godhe keessatti، أن جبرائيل عليه السلام عرض علي الأيام، جبريل guyyaa torbee kana fuudhee natti garsiise jedha Rasuul. Guyyaa torbee sabtii, alhada ka amma jennuun kana, weexate yookiin facaasaa, dafinoo akkas jedhama. Naannoo garii Wallaggaa fi Wallotti facaasaallee jedhama na fakkaata. Dafinoollee jedhanii akka afaan biyya keenyaatitti naannoo tokko tokko. Guyyoota torbee kana Jibriil fuudhee na agarsiise jedhe Rasuulli. Guyyoota torbee kana fuudhee yoo allaalu، فإذا يوم الجمعة، guyyoota torban kana keessaa guyyaan Jum'aa أبيض، adiidha jedhe Nabi Muhammad. Guyyaan Jum'aa adiidha jedhe bifti isaa. فرأيت في ذلك البياض، addeenna san keessatti، نقطة سوداء، tuqaa gurraattii wahii arge jedhe. Qabxii gurraattii takka guyyaa adii san keessatti, guyyaa Jum'aa. فقلت لجبريل عليه السلام: يا جبريل، guyyaa Jum'aa adii guddaa kana keessatti gurraachi an argu sun maali yaa Jibriil jennaan، فقال: يا محمد، إنها يوم القيامة، isiin sun guyyaa qiyaamaati naan jedhe. لأن لا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة، guyyaa Jum'aa malee qiyaamaan hin buutu naan jedhe Jibriil عليه السلام. Guyyaa Jum'aa biiftuun baatee osoo aduu sirnaan ol hin bahin garriin yookiin xurumbaan afuufama. Ganama subhii jechuun subhii irratti afuufama xurumbaan guyyaa Jum'aa barii. Hadiisa garii keessatti Rasuuli Rabbii wayta himan, ما من wanta Rabbi uume hunda keessaa, wanta Rabbi kalaqe hunda keessaa, jinnii fi ilma namaa yoo ta'e malee bineensonni hundi ganama wayta aduun Jum'aa hin bahin dura ni hollatu jedhan, ni rifatan, ni yaadda'an jedhe Nabi Muhammad. Maaliif jennaan, tarii guyyaan Jum'aa har'aa kun qiyaamaa ta'uu ooltu waan jedhu bineensonni, ilma namaatiif jinnii malee jedhe Nabi Muhammad. ومن فضائل يوم الجمعة، sadarkaa guyyaan Jum'aa qabu keessaa، أن أبانا أبو البشر، abbaan keenya Nabi Aadam ka. Ka dhundhuma 60 dheeratu san, dhundhuma 60, meetirii 30 jechuudha. Nabi Aadam laal har'a osoo dhufee magaalaa keenya keessa deeme, haada mabraatii nuti xalafanne kanaafuu gara deemuun hin qabu, haada dheerina isaa irraa jechuudha. Dheeraa dhundhuma 60 dheeratu, ka waggaa 1000 duniyarra jiraatee duniyarraa deeme, alayhi salaam, abbaa keenya. Rabbiin khalaqahu fi yawmi aljum'a, guyyaa jum'aa keessa Rabbi isa uume Aadamiin. Guyyaa jum'aa keessa jannataa darbamellee, guyyaa jum'aa keessa Rabbi isa araaramee ofitti deebisellee Nabiyallaahi Aadamiin. Guyyaan jum'aa ammallee namni subhii irra filamaan hojii jedhe Nabi Muhammad hadiisa sahiha keessatti, jum'aa barii jum'aa subhii masjidatti salaatuun subhii torbanii keessaa sadarkaa ol aanaa qaba jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhii guyyaa jum'aa masjidatti jama'aadhaan salaatu Nabi Muhammad lafa kaa'e sadarkaa guddaa qaba jedhe torbee keessaa. Subhiiwwan jum'aa, subhiiwwan torbee keessa jiran keessaa kophatti salaatuun guyyaa jum'aa masjidatti sadarkaa ol aanaa qaba jedhe namni jama'aadhaan salaate. Haadaa min fadaa'il yawmi aljum'aa. Sadarkaa guyyaa jum'aa, jum'aa jechuun walitti qabaa, jumu'aa leen jedhama, jum'aa leen jedhama. Akka warri taarikaa himutti, ajdaada rasuulaa keessaa Haashim nama jedhamutu maqaa jum'aa kana moggaase jedhan. Maqaa jum'aa jedhu kan afaan Arabaa, afaan Arabaa afaan guddaa addunyaati. Sababa Arabni afaan ofii sirnaan irratti dalaguu dhabanii afaan isaanii gadi qabaniif jecha, afaan saba biroo akka Ingiliffaa fa'atti xiyyeeffataniif jecha afaan Arabaa gadi bu'e malee, silaa wanti haga afaan Arabaa addunyaa tana fudhachuu qabu hin jiru. Sababni isaa afaan Arabaa afaan addunyaa gubbaa jiru gara 6,600 ol, haga qorannoon gariin 7,500 illee jedhu jira, afaan addunyaa gubbaa jiru lugaan gargaraa jechuudha. Kana keessa afaan jechoota baay'ee of keessaa qabu afaan Arabaati. Akka qorannoon ibsutti Ingiliffi jecha 600,000 qaba. Jecha 600,000 jechuudha. Qixxee 6,000,000, 600,000. Afaan Faransii jecha 150,000 qaba. Afaan Siwaahilii, afaan warra Keeniyaa, jecha 700 qofa qaba. 700 qofa. Garuu afaan Arabaa jecha 12,392,092 qaba. Jecha 12,392,092 homaa hoba qaba afaan Arabaa. Afaan bal'aadha. Afaan guddaadha. Kanaaf jum'aa jumu'aalleen jedhama. Guyyaan kun guyyaa ulfaataa, guyyaa kabajamaa. كما قال ابن القيم رحمة الله عليه: يوم الجمعة سيد الأيام ومحمد سيد الأنام. Guyyaan jum'aa dura taa'aa torbeeti. Nabi Muhammad illee dura taa'aa ilma namaati. Kanaafuu dura taa'onni lamaan ka guyyaatii fi ka ilma namaa wayta walitti dhufu keessaa tokko kabaja addaa argatuu qaba jedhee. Kanaaf guyyaa jum'aa namni salawaata Nabi Muhammad irratti buusee fi guyyaa biroo namni salawaata Nabi Muhammad irratti buuse sadarkaa fi ajriin mindaan isaa wal caala. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa'ee jum'aa sumatti gabaabsaa. Sadarkaa guyyaa jum'aa qofaa miti, hikmaa isii qofa himuu miti, hukmiin isiitu hedduu nuuf hin galle. Namuu turee gaafa imaamni minbara gubbaa bahe, wayta imaamni luukii fudhatee ol ka'e, mana keessaa yaa'a hedduun namaa. Akkasii miti, jum'aa waan nu galiniif. Gariin jum'aa keessa taa'ee wayta imaamni asii khutbaa godhu as keessaa haasaya. Ka Facebook olii gadi oofu jira, ka geemii taphatu. Adaba dhabuudha kun adaba. Jum'aa ajrii guyyaa sanii achumatti dhabda. Ajrii jum'aa. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد لغوت، كذا قال صلى الله عليه وسلم. Guyyaa jum'aa namarraan tarkaanfachuun dhorka. Ceekuu namaarraan osoo Nabi Muhammad minbara gubbaa dhaabbatan، جاء أعرابي إلى المسجد في. في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدأ يتخطى رقاب الناس. شيكونا ما قبا تركان فتشو نبي محمد من برا قبا قال لي يا أعرابي يا رسول قم أجمع دابت جدي. شيكونا ما قبا تركان فتن جدي نبي محمد ويا جمعة bakkuma si keessa teetta guyyaa jum'aa namarraa hin tarkaanfattu. Dhiqattee qulqulleeffattee bareechifattee dhufte. Bareechifachuu keessa immoo areeda haadattee dhufuu hin qabdu. Namni gariin bareechifachuu keessa areeda haadatee jum'aa dhufu. Kunillee dogongora. Min akhtaa'i yawmi al-jum'a. Dogongora guyyaa jum'aa osoo gadi hiikanii waan guyyaa kana guutuu haasa'anii fixanii miti. Dogongora guyyaa jum'aa namni gaggeessu jechuudha. Gariin namaa uffata suuqii keessatti hin dalagu, uffata garaajii keessatti hin dalagu, uffata torbee tokko guutuu uffata fudhatee as dhufu. Haadaa min al-khata. Kunillee dogongora. Guyyaan jum'aa yoomu nadaafa. Ummatul islaamii awwalan. Ummanni islaamaa ummata qulqullinaati. Magaalaa qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, naannoo ofii qulqulleessuu, keessa ofii, sammuu ofii qulqulleessuu, qalbii ofii qulqulleessuu, huccuu ofii qulqulleessuu min al-iimaan. Magaalaa haruu gadaa Haaruun Ar-Rashiid irraa dhufe bal. Namni magaalaa keessa deemanii magaalaa qulqulleessuu fide jalqabaaf seenaa keessatti Haaruun Ar-Rashiid. Magaalaa qulqulleessu magaalaa keessa deemanii. Guyyaa jum'aa namni waan walitti baay'atuuf hafuurri fooliin gargara argama. Kanaaf dhiqadhaa, kanaaf tolfadhaa jechuun dhufe jedhan. Ulamaan itti dubbatan. Lidhaalik guyyaan jum'aa hagama inni gahu waan mata duree muhaadaraa sagantaa kophatti ulfina guyyaa jum'aa, xikmaa guyyaa jum'aa, xukmii guyyaa jum'aa mata dureen jedhamu uummataa irra deebi'amee qophaa'uu qaba. Guyyaa jum'aatii gatiin isaa hin kennamne haga har'aatti. Mudawwara qofa tokkofannee dhiqannee dhufuu malee seerota isaa eegu wanni jedhamu hin jiru haga har'aa. Biyya feetan deema. Guyyaa jum'aa maaliif Rabbi hadiyyaa kennaa giiftii namni tokko si kennuu hin dandeenye? Guyyaa jum'aa keessa inna fi yawmi al-jum'ati la saa'atan. Jum'aa keessa sa'aatii takka jira jedhe Nabi Muhammad wa huwa yuqalliluha. Yeroo muraasa wahiiti jedhaa harkaa wayita hima Rasuulli. Yeroo muraasa wahiiti jedhaa hima Rasuulli. Yeroo muraasa harkaan sallallahu alayhi wa sallam. أكثر الأقوال جاء فيها 40 قولا. جتش أفرتم الرت علماء يادا غرغرا فدان دليل بك بك أفنانني. أقواها كيسا كهم نقبت أنها بعد صلاة العصر قبيل المغرب.